freedom. Haga si wajji jiraatan sanitti freedom. Freedom ajaa'iba tana sii kennanii. Hagatti tana sii kennanii taansitu ti dabalata. Sancaala ti dabalaan sii dhumataa jechuudha. Maali beektaa? Amma kiyya baay'eellee waan nyaatu micciirraa ni godhaa fi lafan kaayaa fi. Micciirraa godhee fi yoo lafa kaaya inni nuu micciirra masana onnedha. Gizima tokko buna dhaabdee waanta. Sii gala. Buna dhaabdee jechuudha. Waan si amanuuf si dhiise malee Habibti osoo dubartii gadii taate morma kiyya moraadha malee sitti hin dhiisuwan. Dhiisen deemuwan. Waan si amanuuf sanuu. Uma barbaadellee osoo ta'e jedhee wooma si amanuuf si dhiisa malee anuu dhiisen deemu. Inshaallah warra keenya kadhaqee ilaalu san to'afa malee isa dhiisen deemuwan. Garuu waan eessa dhageesse mana bultii mana nama tokko dhiirri tokko seenee taa'u eessa dhageessila. Ay, maal isaan hiriyoota ande waamanii buna saaloon dhuganii deeman kalas maal godhasan jammana bultii eessa seeti. Abbaa manaa hin jirretti hiriyaan maal godha mana? Abbaan manaa ni jira bar. Fakkeenyaaf ati ibsaan ka'ee jirti. Noo safaadhaa noo xaaxaa haadhati bikka saayib anaslan saayibonni isaa maal godhan bikka inni hin jirretti dhufuu hin qabani waaslan inde. Ati kan siin jedhe siin galle bar dhagaye. Amma anatu warra keenya deeme warra keenya naga gaafiidhaaf deeme. Hara haadha faati na dhiisi mina ragabbu. Habibti dhagee anatu warra keenya naga gaafii deeme. Inni qe'ee jiraa miti hiree gatii qe'ee jiruu fi jaarsi kan keetis qe'ee jiraa. Innis qe'ee jiraa. Gizema jaarsa kan keetii ganama qursii gootu isallee waami guumallee waami buna haa dhuguu jettee waamtanii buna waliin dhuddan. Way gumaan kun ma jira garis. Haadha faati. Booda waan si harkan jirretti akkatti haasofnee garuu qilleensa irra naan dhiisinaan. Habibti harka jiraati dhibba keessaa dhibban harka jira waan harka jiruuf haasayaa jira barati maal taate osoo harkan jiraan dhimma bakka na haasayaa. Dhaggeeffachaan jira malee waa takka keessa jiru laanna hubadha. Osoo harkan jirreeti maa bakka na haasayaa. Ambar nama harkaa qabdu tokko jireenya boruu waan fuuldura achi badhiftee yaadda bara nama achi badhisee yookaan Ameerikaa jiraanna yookaan Kanaadaa jiraanna yookaan Kaayiroo jiraanna bakka jiraannu hin beeku garuu waan achi fageessee ka yaadaa jiruuf maal inni waan harka kiyya keessa jiru akka harka kiyya keessa jiru waan beekuuf. Okay, naasi asxaaraan. Kanaafuu maal sin jechuu barbaada beektaa nama gara kiyyatti akka kiyyatti jechuu. Maal jettaa sama yoo si dhiisee deeme. Ati maaliif natti dhiistanatti hin dhiisinaan hin barbaadu? Abi hin barbaadu jetti. Hin barbaadu yoom sin jedhe ani hin barbaadu jetti. Barbaadi sin hin jenne bar buna naa dhaabdaa fi an ollaa kan keessatti maal jetti sila isin? Anama kun osumayyaan hiriyaati yaami. Osoo du'ee lubbuu. Yoo barbaadde buna waan guyyaa shanii dhaabiti fi oowwifachaa haa dhugu. Maal oowwifataa dhuga inshaallah waan oowwifataa dhuguuf maal inni. Atis kan keetis akkasin fakkeenyaaf amma gaafa ati deette jechuu fakkeenyaaf ati daruu dandeessa jechuudha. Gaafa ati deette anatu si ankaba nyaata isaanatu godha. Siif nyaata anatu hojjeta. Anatu si ankaba jechuudha. Atis akkasuma. Ka ollaa kan keetu maal inshaallah maan na haa gootuuf ollaa kan keetu hawweere yaani. Ay nyaata nam tokko nuun godhu nutiif maa godhanna. Habibti bulluqa gisee jaartiin deette bulluqa jedhan ka godhan tokkotu jira. Ka jaartiin. Hin godhaa inni illee hin goona. Duddi fayyaa sin qabu Habibti sanni bar gisee deettee hin jette bar duddi kan kee dhaabbatee hin danda'u bar. Nam tokko nuti seene nyaata sin godhu waxis nuun kennu cilfas nuun kennu maammasaas nuun kennu nuti jireenya keenya keessatti. Habibti bar gaafa dayan dhageeffadhu gaafa deette wanni nyaata cilfas hin fedhu maammasaas hin fedhuan. Ani hin barbaadu faa. Gaafa dayanii jedhan. Isin hin beektu bar gaayis. Gaafa dayanii jedhanii kan nyaatan shiroodhaa miti yookaan buddeenaa miti kan nyaatan. Micoota narraa dhorkaa gaayis. Waan akka marqaa kan nyaatan laal waan akka marqaa. Wantoonni dhugan waan garagaraatu jiru waan dudda nama jajjabeessu argite waan akkasii nyaatan. Ati lafaayyuu kaatee bishaan fudhattee hin dandeessu osoo hin deema jettee iyyuu hin dandeettu. Nama barbaachisa. Anamma osuma yaayyuu taate kun hiriyaati yaami bira dhiiseen deemu du'ee bada malee. Habibti si waan se'aman. Ana manin. Thank you Abi. Keetiif na didaa jirta moo maal inni kan keetiif bara waan haadha fuudhanii fardii gollaal waan isin na didaartuuf hin beeka bar. Kan keena deessuuf didaarta moo kan keena biratti hin dhiifatin kiyyuma gaafa si bira dhiifadhinaa kunuunsi. Kamaan gaa akka ibsaa gaa. Dhamni ati caawwatamu.
أبي يتنا يتعلق يصيرني ከባድ ሰው የለም። ያው አንተ ከባድ ነክ ብዬ ነው። ከሆነ ሰው ጋር ይዟል፣ ግን ያ ሰው ከዛ ሰው አንተ ትሻላለክ። haadha faadhee rakkoon hin jiru. mana duuba kee goona. ji'a sadaffaa bulii 29 ከሶስት ወር በኋላ ከሁለት ወር በኋላ ለምን ከሶስት ወር በኋላ በሚመጣው ወር አትጫወትም? በጣም ራቃ። በጣም ለምሳሌ ከዚህ ሰዓት ይዛችሁ ቀጠሮ ከያዛችሁ በሚመጣ ወር እስከሚወጣ ወር ማስታወቂያ ይሰራል ማለት ነው። በጣም ራቀ። ወንዶዳ እንትን ነው። እኔ ሰጅር አቢኔ ሰጅር ቢሆን ተበይቦ ወሬ በሽቃጣ ان شاء الله وربي جريت خلاص كل ولي وركي قرب لا قد دنك يا نو لكن انه نتياف اتي مالتاتي قوي مالتاتي كيادي هاي في هالكلمه تكا فكنا جلا بيلهم بربر برنا اسكمتلني وين مشي برنا اسكمتلني لقي فدو قوي اتي مالتاتي ركونكي ماليني فتاجي خلاص aku mana jala ya dumbar bado an alkan mata ka hile ta ka bela bulum bar bado sanu ma fi bar mi sammano kara tarum peru sanu ma fi male adi rakon ka yo ya dulle simply godi ya kanatti ya dun surran jirato ke himmi damta ana mo nyata utela kan ni wanya tumbar bado harkan da ke nya kisu bar bado an harkan da ke jiru fi jireenyi keessatti kufanii ka'uutu jira. Osoo si harkan ga'een akkana yoo taate yoo rakkoodha. Sigalee xiqqisho simpilii godhi las. Harkaan daakee nyaachisuu barbaada gaas jaarsa kiyya jechuudha. Harkaan daakee tasuma nyaata hoteelarraa nyaachisu. Harkaan daakee nyaachisa. Midhaan baaburaatuyyuu baay'ee midhaan baaburaa nyaachisuun fedhu. Harka kootiin daakee nyaachisuun fedha. Midhaan baaburaatu nyaachisuun fedhu. Akka warra durii isaanii jechuudha. Subii gizee ka'e quluuni. Bobaa jalaa jechuudha. Quluun birdilimsi keessaa aartu san sa'aan 12 taanaan quluun jechuudha. Halkan waarii qixxee aana oo'ituu kana jechuudha. Kasa baree qoraasummaa kana. Lafee inni cabdii bar lafee cabaa. Wallahi lafee cabaa maal taatan? Halkan takkitti bar yoo diqqaatee tinyete baay'ee paawoliin isaanii midhama bar dhiira jechuudha. Kanaafuu yoo amma way haadha faaxe maal haasawaa jirtu sin dhageenye teekstii gubbarraa deebisu ture. Maaltu cabaa? Lafeeni. Lafee maalii? Qadiiraa kaa lafee maalii jetti mata sangaas fakkaate mata fardaas fakkaate lafee maalii jetti? Lafee cabaa. Lafee. Amma ilaali yoo waan ibsishaan kaayiroo osoo inni dhufin maal godhuu qabda beekta? Qorii beedee. Dhiisimee waa'ee ibsishaati kiyya dhiiskeetu maasee. Ati maa biibbitaa gizee waa'ee kana dubbatan maa biibbita inshaallah keeri karaa. Miidiyaa irratti akkas ta'uun jaaladhu bakka dhiisaa. Karaa qajeelchaa jira maal balleesse? Keessaan na haasooyi bakka. Way gudii dhabar. Habiibti tiyya qorii biti sabaree biti. Abuu haadha faatee maal ta'e? Qoraasuma biti. Haadha faatee. Gudii dhabar si ajaa'iba bari. Lakki inshaallah dokkee ma nyaachifta? Maaltu si galchee dokkee nyaachisu ati? Moo yeruma hunda horbat maraqima kana holola. Maraqaan bishaan walii dhunnuti walii taanee bishaan walii dhunnu. Maali habiibti inshaallah marqitee nyaachisuu qabda. Arabaakish. Sabaree biti wanni siin jedhu sabaree tana qoraaftee. Aana koo ituu kana inshaallah bishaan danfaa waliin dhunnuti taanaan maaltu si galchee? Aana koo ituu kana mataa gubbaa. Ara sii mititi namni keessa daleeyu kana daleeyu waa'ee dinnu lameen keessaa hin galchu. Maal taateeti siin? Habiibti waan jireenyaa si himaa jira bar jireenya si. Haadha faadhee keessaa naa himu dirqama miidiyaarra naa himu qabda. Haadha faadhee na dhiisu. Keessaan si himaa daa'ima barbaaddaati waan hin barbaanne si abaraddaa keessaan baay'ee rakkoon qabu sadeetii ishi. Ay, mucoo maaluma taati na waan marqaa dhiisi akka guyyaa 3-4 yaanuu hin marqa dhiisi rakkoon qabu. Waa'ee gumaa keetirraa haasa'e si harkan jiru. Amma wannooyyuu barraati seenaatu bara makiidhaaf maal goona gaafa ibsaan dhufe maal godhuu qabna jennaan. Yaa intaraan si biraa bahe. Habiibti maal inshaallah. Halaas waa'ee nama si harkan jirrirraa haasa'e. Habiibti namni osoo hin heerumatin miciirraa qopheeffata miciirraa qopheeffattee ati dhadhaa qopheeffattee.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله. waan ofii kiyyaa godhu garuu kun amma jechuun ofii kiyyaa waan godhu ani. Amma osoo hin heerumin dura jechuudha osoo hin dhufin hin dura micciirraan qopheeffadha. Dhadhaan qopheeffadha. Waan ofii kiyyaa godhu jechuudha. Gizee nyaachisu ammoo osoo tolee dhagaan biyya kanatti argame harkaan daakii nyaachisa. Harkaan daakii harkaan marqee jechuudha. Midhaan baaburaatii fi nyaanni hoteelarraa zayitiidhaaf uumamumaan nyaatamu jaarsadha. Dhiiranii jaarsa. Dhugaa rabbi isin jala dhiiranii jaarsa. Halkan waarii qixxee sa'a 8 kaatanii jechuudha. Waa ho'ituutti qabuu qabdan waan akka aananii jechuudha. Safaree qoraasummaa kana jechuudha. Qoraaftanii halkan. Elmachuma bicha fi yaadina elmaallee obaasaa. Rakkanne walla shamarran ta'e elmachuu qofaa fi yaadina elmaa obaasaa. Waan gaarii nyaachisa akka lafeen isaa hin cabne. Amma bariisin anaa himuu isiiti baramma. Anaa himuu isiiti akka isitti walii qabdee anaa himuu isiiti nadhiis kophaa ennaan waliin jeneraal goote jechuu. Wallahi amma akka saayinsiin jedhutti dhiirri jechuudha. Halkan tokkotti yoo diqqaate jechuudha. Paaworiin isaanii oovarii gadi bu'a. Kanaafuu jajjabeessuu qaba waan gaarii gaarii. Doktara dhiiraa turte duraan? Saayinsii jedha bara anaa miti bara. Good. Irraanfanne waan saayinsiin jiru dur gaafa bara irraanfanne. Waan saayinsiin jedhu maali amma mee akaakayyuu. Isa kana yaadatte garuu ati saayinsii waa hedduu jee. Talafeedhaan akkamitti yaadatte? Nama gizee akaakayyuu kenna gizee laaltan hanga addaallee bar dargaggeessa ammaa kana caala bar gizee qonna ka'ee waa hundarrattuu iyyuu jechuudha. Lafeen isaa xankaarraadha. Takka midhaan baaburaa hin nyaachisanii. Takka hoteelarraa waan zayitiitiif waa gunnoo kana wannan jedhanii waan gaggaarii nyaachisan harkaan daakanii nyaachisan jechuudha. Argitanii garbuu kan qamadii kana jechuudha akka ajaa'ibaatitti. Waan gaggaarii dhuguu qaba jechuudha waan qaama isaa ta'u. Yommuu hunda dokkee dhayanii achi distii keessa kaanii kaayyoo hoo ifadhu buddeenni achi keessa jira. Akkasuma godhi. Laa halkan waarii qixxee kaatee aana hoo'itu kanatti qabuu qabda. Dhuguu qaba jechuudha. Lafee deeffachuu qaba. Lafee maltu deebi'aa miti. Amma dargaggeessa gizee akkana jedheetiin jedhu quceen isaa kun akka wannoo kanatti jechuudha. Quceen isaa kun laal gara deebi'uu hin dandeenye kun gaafa fuudhee goggaa tokko ga'e kun istiikinii ta'e laal luqqa'e jechuudha. Saabate kun akkana jira. Irraa dhume jechuudha. Duubaaf dura isaa walii hin beetu lutti kun istiikinii ta'e. Biyyeen isa nyaata jechuudha. Jilba waliin tumaa deema kun akka mamma asliin gizee tokko gizee deemu jilba waliin tumaa deema. Intala asliin eessa jilba waliin tumaa deema? Abeeti maal takka aslii jisan argine abeeti gizee inni deemu takkaan argine jihan kee. Jaartiillee jaartii mangistii wallaahi jaartiin isii jechuun dubartii kudha haati seenaa achi asitti dhufte bara haati seenaa achi asitti dhufte erganni paaworii waan qabu. Namni akka haadha seenaan jiru dubartii nama kudhan wallaahi nama dubartii 20 miidiyaa sanarraa caalte akka maatii seenaa jechuun. Haati seenaa badduun jenne bara. Bikka ciisutti aannan bikka ciisutti marqaan dee qallaaltan kabaa qabdiini. Anaa bara haati seenaa baddu bi'aan jiru bara. Dhiira yeroo kan miila waliin dhaha gisee jettu akka waan isa bira isii bira waliin dhahuun godhiirra hedduu malee. Laala amma dubartiin gizeen kunuunfamtu gizee kan beektanii. Dubartiin gizee dhiirri sirri kunuunsitu gizee deette. Dubartii gizee deettee ciiftu san yoo hin kunuunsin lafeen isii takka yeroo san cabde deebiteen kaatu. Sirritti gizee deette kunuunsuu qaban dubartii. Yeroo deette san jechuudha. Dhiirallee gizee kam kunuunsita? Gizee manni si fuudhee harka kan kee jiru gizee jalqabaa san kunuunsita. Yeroo jalqabaa san jechuudha. Gizee jalqabaa mudhiin buutee eega kabbadaaf gammadaa irra dhalte booda jechuudha. Eega paaworiin isaa daaraa ta'ee booda lafaa kaateetiin kootu si kunuunsaa kootu akkas godhaa maal godhaa gizee galgalaa wanna jetta bibi faayidaa takka hin qabu. Jalqabuma gaafa jalqaba san kunuunsuu qabdan jalqabuma. Dubartiillee gaafuma isin jalqaba deetteetiin jedhan bakka deette sani kunuunsuudha. Achi booda kunuunsi isii bade takka lafeen cabnaan hin kaatu jechuudha. Abiibti kottas deebi inshallah maal dayuun hedduma maalinni. Utii dabar waa'ee kunuunsa dhiira kana. Isin sila maal godhu heddi hulbatumaa fi dokkeedhaan jala fiiguu hedduma maalinni kan inshallah dubat deebituuf as deebi kottu dhageeffadhu taa'i.
عالتي يعني غورساف مكري نمبر باجسو مكرميتين قد دي من